الشيطان الرجيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. اعلموا جتشم بخايا أنما غنمتم جتشو ونسم بوجتيا من شيء جتشو نريرا ونسم بوجتني فأن لله ربي سادا خمسه جتشون tokko shanaffaan isaa rabbiif saadaya وللرسول jechuun ergamaadhaaf saada ولذي القربى aanaa ergamaatiif saada maasiifiya واليتامى jechuun ijoollee abbaa hin qabneef saada والمساكين harka qalleeyyii yookiin hiyyeeyyiidhaaf saada وابن السبيل jechuun imaltuu karaa deemtuuf saada إن كنتم آمنتم بالله yoo rabbitti amantayya وما أنزلنا jechuun waan nuti buufnetti yoo amantanii على عبدنا jechuun gabricha keenya irratti يوم الفرقان guyyaa kaafii baaxilli dabeessayya guyyaa lola badri jechuuma يوم التقى الجمعان jechuun guyyaa gareen lamaan wal qunnaman sayya والله ربنا على كل شيء قدير waa hundarrattuu dandayaadha. Amma jalqabumaa suuraa suuratul anfaal jennee eegalle jechuudha. Asitti imma anfaal jechuu fi boojuu jechuunis kan tokkumaa jenne. Asit garagalee maal nuu hime boojuun kennamuudhaaf takka shanaffaan irraa ba'uu qabdi jechuudha. Horii silaa ummata kaafiraa irraa walitti qabame san hajara kaafirtoota irraa booji'ame humnaan booji'ame san bakka shanitti dabaafneeti waan hafe immoo ummatuma loltootaatiif kenninee jechuudha. Takka shanaffaa fuune san eenyuuf ta'uu qaba ergamaaf ta'a jechuudha. Rabbiif ta'a rabbiin hokkam godha duuba deemma. Rabbiif ta'a jechuun karaa rabbii keessa kennina jechuudha. Maaliin binna faradoodhaan binna waan adda addaatiin binna gargaarsa warra deemee qabsaa'u goona jechuuf deemaaya. Idantum jechuun gaafa isin biludwati duniyaa jechuudha. Yeroo isin biludwati duniyaa moggaa yookiin karaa madiinatti dhiyaatu jirtayya. Duniyaa jechuun qurbaa jechuu gamma. يعني بالعدوة الدنيا جتون يعني بالموضع القريب من المدينة جتودا هيا بوتا مدينة دتي أنتو خني سنجرتيا فك مدينة دياتو جاية وهم جتون خني جري كافر توتا بالعدوة الدنيا جتون مقا مدينة دارا فقو جرانيني قصوى جتي جمالي بعدا جتو مقا بك مدينة را فقو جرانيسان jarri muslimtoota ammoo madiinatti dhiyoo jiranii warra jechuun kan naggaadee shaam irraa dhufte takaafirtoota asfala minkum jechuun isin garjalaa deemtu sani waan guyyaa san rabbiin buuse sanitti yoo amantan jechuudha. Wamaa anzalnaa jee duraan eegalimna gaafa kami iz antumiin zarfiin iziidhaa isarrarraati anzalnaa sanirrarraati jechuudha. Iz antum jechuun gaafa isin biludwati duniyaa jechuun moggaa yookiin karaa madiinatti aantu jirtan san waan buufnetti yoo amantan wahum jechuun kan jarri kaafirtoota biludwati quswaa jechuun karaa madiinaadhaarraa fagoo jiraniini warra ku jechuun kan naggaadeen asfala minkum isin garjalaa yaatu walow tawaa'attum jechuun oduu walit dhaammattanii gaafa sayyaa ni lollaaf odoo dhaammattanii je laftalabtum jechuun silaa ni haftanii ilmiicaadi jechuun qaaxaroo guyyaa sanii ni haftayya walaakin liyaqdi allahu rabbiin akkuma fixuuf isin baase amran kaana mafcuulaa jechuuni wanta hojjetamaa ta'e jechuun magaa azalitti durumaanuu wanni kun dabartee jirte jechuudha. Saniifuu rabbiin isiniin hin mari'anne akkanumatti isin baase abadummoo manaama rabbiin ergamaa agarsiisee jira jechuudha. Garee lama keessaa takka qunnamuu teessanis rabbiin itti himee jira. Tan ammoo inni jala muree jira jiru garee wataaddaraa sani malee garee waraanaa sani malee garee taanii miti jechuudha. Ayyee walaakin liyaqdi Allahu rabbiin akka fixuufi amran kaana mafcuulan jechuun waan hojjetamaa ta'e liyaalika jechuun akka amanuufi mana laka jechuun liyaalika jechuun akka baduufi dhuga yookiin liyaalika jechuun akka kafruufi jan mana laka jechuun namni silaa kafru ka kafruufi an bayyinatin jechuun eega beekumsaati wayaxyaa jechuun akka amanuufi man hayya jechuun namni silaa amanuu an bayyinatin eega beekumsaati akka amanuufi. Amma kun maali? Tafsiiruun bilmuraadi jechuudha. Kontekstuwaaliin fassaru jirraa jechuudha. Zaahira isaati yoo fassarre maalime liyaalika jechuun akka baduufi jan mana lakaa namni silaa badu an bayyinatin jechuun eega dubbiin isaa adda baate wayaxyaa jechuun akka jiraatuufi man hayya jechuun namni silaa jiraatu an bayyinatin eega dubbiin isaa adda baate akka jiraatuufi saniif rabbiin guyyaa san fide jechuudha. Saniif rabbiin lola kana guyyaa san isin baase jechuma. Wa inna allaha rabbiin la samiicun aliim waan isin jettan dhagayaadha. Aliimuniin beekaadha hojii teeysayya. Iz yuriikahumullahu gaafa rabbiin isaan ayyee dhuga iz yuriika ergama dubbatemma. Iz yuriikahumullahu gaafa rabbiin isaan si garsiise fi manaamika jechuun manaama kee keeysatti qaliilan jechuun waa xiqqoo ta'uu isaanii guyyaa si garsiise san waan rabbiin buusetti amantan. Waloo araakahum odoo isaan san si garsiise kasiiran baay'ee ta'u odoo si garsiise lafa shiltum jechuun silaanii luyin hoomtan lafa shiltumiin ni sodaattayya wala tanaazaatum jechuun silaa wal falamtan sila mireechuu waa'ee jihaadaa keeysatti walaakin allah sallama rabbiin sanuma hundaa'u nagee godhe je ayyeeni hambise innahu rabbiin aliimun beekaadha bidaati suduuri waan qoma keeysa dhufee uni beeka waan isin jettan waan isin jechuu teeysan waan beekuuf rabbiin akkana godhe. Wa idh yuriikumuuhum gaafa rabbiin isaan san isin garsiisu sani iz iltaqeeytum jechuun yeroo isaaniin wal qunnamtayya fi aayunikum ija teeysan keessatti qaliilan waa xiqqoo ta'uu isin garsiise wayuqallilukum jechuun kan isin xiqqeessummaasiisiya fi aayunihim jechuun ija isaanii keeysatti jechumma isaanis hoggaachi as laalan waa xiqqoo ta'uu arkan jarri muslimtootaatis hoggaa asiichi laalan wooma xiqqoo ta'uu arkan jechumma. Ayyee dhugaa liyaqdi allahu rabbiin akka fixuufi wanni kana godheefi amran kaana mafcuulan waan hojjetamaa ta'e wooma duraaniin hojjedha jedhe murate san ayyee akka fixuuf jecha rabbiin akkas godhe. Amma dura immoo maal jennee dabarsine mee faallaa isa kanaa jechuudha. Maal jennee dabarsine amma dura mee hin jiruu namni beeku faallaa isa kanaa a'a ammaan dura suuraa kana keessa odoo hin ta'in arma gaditti maal eeyyuwa kunu ammaan tana fiddila amma mee maal jette yarownahum jechuun isaan sanni arkanii misleehim jechuun dachaa isaanii lama ta'uu arkan jee ra'ayal eyni jechuun arkaa ijaa hoggaachi ilaalan dachaa isaanii ta'uu arkanii ummanni ummata ummanni muslimtoota odoo ta'u baay'ina san arkanuu itti deemanii amma kana ta'uun yeroon dachaa isaanii ta'uu arkan kun yeroo tamii jennaan jalqaba irratti akkasi dhugaadha. Amma eegana malaayikaan buutee garee muslimtootaatis heddummeessite jarri kaafirtoota amma hoggaachi as laale waa xiqqoo ta'uu harkaa wayuqallilukum fi a'yunihim jee ija isaanii keessatti isin xiqqeeyse jemma. Saniifuu gara jalqabaa namoota baay'eetti fakkaatanii eegana immoo lakkuma deemaniin malaayikaanis heddummaatteefi jechuudha. Saniifuu gargaarsa argachuudhaan ummanni ija isaanii keessatti yeroodhaan wal dhabdii jee namoonni kun amma ayyaadha. وإذ يريكموهم jechuun gaafa rabbiin isaan san isin garsiisu إذ التقيتم yeroo jalqaba walit dhuftan sayya fi aayunikum jechuun ija teessan keessatti hoggaa wal qunnamtan qaliilan jechuun waa xiqqoo ta'uu gaafa rabbiin isin garsiise wayuqallilukum jechuun kan isinillee xiqqeeyse fi aayunihim ija isaanii keessatti liyaqdi allahu rabbiin akka fixuufi amran kaana mafcuula waan hojjetamaa ta'e san wantaniin hojjedha jeerra murate san rabbiin akka bakkaan gayuufi kun imma tooftaa lolaati jechuudha. وإلى الله قرم ربيتي ترجع الأمور واني هندنو ديفمتي إيه موهو في موهموني تركم ربي جرتي رب مرة خايدا يجوب ديما يا أيها الذين آمنوا يا ورتكتم ربي لقوم ستن إذا لقيتم جتون وقاكم نمتيا فئة جتون قري كافر توتا وقاكم نمتن فاثبتوا جتوني رقاج يخي فاثبتوا جتون أزقباوادا واذكروا الله جتون ربي ذكر كثيرا يروبا يا ربي ذكر هذا لعلكم تفلحون نمل كويتني ذكري الدميت قبدني جينا مغاربين واتيوا الله جتون جج ربي قدادا ورسوله جتون جج إرقما ربي تز قدايا ولا تنازعوا جتون ولنفلمنادا أجج إرقماتي في أجج ربي خيستي ولنفلمنا جمّا إسنمان وايل لا خيستي ولمرمنا مرمان جراچون قبدو فتفشلوا جتون نلافتن دوباسيا وتذاب جتون ندمتي ريحكم جي فولين تيسانيس ندمتي جتودا أجا تيسانيسيتو الدنيا خيس والقيا يوخي وتذاب جتون ندمتي ريحكم جتون هم نتي تيسانيس ندمتي هم ندبدن جتون إيغا لافتن بودا إسنمانو هم ندبدنيتي واصبروا أبصالوا لرتي إن الله مع الصابرين ربي والروس والججرا ولا تكونوا انتينادا الذين خرجوا وكورباني سننتينايا من ديار منين سانيرا بطرا جتوني بوناف جتشا كوربي سننتينا جمّا ورئاء الناس يجون نمغرسي فتوداف جتشا أمة مشرك توتاتي تو بطرا جتشا بهي جنما أبو جالفان جتشو مي ني أركتي الدنيا humna teenya waan taate garsiifnaa jaan janamma guyyaa san farshoo dhuganii dubartoota wallistoota guuratanii karaa kanatti bashannanaa dhufan jechuun isaan saniifuu kharajuu ka warra ba'anii saniin ta'inaadha min diyaariin jechuun mana isaaniirraa bataran boonaaf jecha qaba'anii yookiin bataran jechuun bataraanummaadhaaf jecha wari'aannaasiin nama garsiifatuudhaaf jecha wayasudduunaan kanama dachaasanii an sabiilillaahi قرار ربي را خنم دچان سنسان سويا والله بما يعملون محيط ربي وانسان حجتني مرصادا مرسي جرا قبا قبوجي ثاني سنه چغل تغلچاف واذ زين لهم الشيطان نهمياتي يا ارغما خي وذكر جچو ديمما دوبدو يروتم غافا اساني ميديسه اي شيطان غافا اساني بريچ سيا اعمالهم جچو نجي ثاني فكتا وقال چونغ يا جين سني لا غالب لكم اليوم أرانتل نمني سنين جبتون جيرو يا من الناس يجون نمرة نمنمان سنين جبتون جيرو جين جنم يرو إسال لولا خنا قفاوني إني نسدو فيرق جبي سي جنم لا غالب لكم اليوم أرانتل نمني سموهن جيرو من الناس يجون نمرة الدنيا نمنمان سنين جبتون جيرو يا وإني جار لكم أن الليل سني غرغارسا فلما تراءت الفئتان غري لما نغا والأغرتو نكس يچون غرغل على عقبيه جما hirphasaa lamaan irratti duuba garagale waqaala jechuun jeega jarri wal seenee booda inni bari'uun ani qulqulluudha minkum isinirraa qulqulluudha inni araannin harka maa laa taroowna waan isin hin garreen harka inni akaafullaha rabbiin sodaadha jejaninuma kanaatiitu afaanii ba'e jechuun magaa itti si naqeetuma laalee eegumaati itti seente booda si duuba deebi'a jechuun gurbaa maal godhe intalatti bareecheetuma intala laalee ija keessa eegatti seeni booda irraas garagalemma subhaanallah yaabo eega quufe booda subhaanallah eeguma inni jee boodatti qoflemme innummaanu see arkee dhiisi jeen akkasuma nama godhaa jechuun sheeyxaanni gaa ayyee wa inni anillee jaaru lakum jechuun isinii gargaarsa falammaa taraa'at ilfiyataani gareen lamaan hoggaa wal gartu nakasa jechuun garagale alaa aqibeehi hirphasaa lamaan irratti duuba deebi'e waqaala ni jedhe inni bari'uun ani qulqulluudha minkum isinirraa inni araa jechuun anniin harka maa laa taroona jechuun waan isin hin garreen harka inni akaafullaha rabbiin sodaadha wallaahu shadiidul iqaabi rabbi qixaan isaa jabaadha eega akkas taate maa amaneen salaanne duuba achumaan ammaati jallina isaarra deebi'e jechuu gaaya saniifuu sheeyxaanni kana nama godhaa jara sanillee kana godhe إذ يقول المنافقون يروا منافقون جان سيئا والذين في قلوبهم مرض Yeroo maasis warri qalbii isaanii keessi dhukkubni jiru ja'an sammee himiyaa ergamaa kiyya. Garra jechuun ni sobe, haulaay ummata muslimtoota kana ni sobe, diinuum jechuun amantii isaaniitiif isaan sobeya. Abdallaa Ubayyii jeejan amma waan tana laaggaree isaatiin. Garra jechuun ni sobe haulaay jara muslimtoota kana, diinuum jechuun amantii isaaniitiitu sobee kana godheya. Namni jihaada irra du'e jannata seenafaa ja'anii deemma. Saniifuu inumaa if duuban deebi'anii barjee. Waman yatawakkal alallaahi, nama rabbi irratti hirkate hayyee, fahuwa hasbuhu jechuun rabbiin unuma gayaafi. Fa inna allaha rabbiin aziizun hakiim jemma, hayyee, injifataadha, ogeeysa. Walow taraa jechuun way osoo garte ati yaa ergamaa kiyya, iz yatawaffa alladhiina kafaruu, hayyee, dhugaadha, yeroo warra kafre gattu sani, almalaayikatu jechuun yeroo malaayikaan isaan fixxu sayya. Saniifummaa iz yatawaffa alladhiina kafaruu je, alladhiina kafaruu, alladhiina mafuula muqaddamtaa jechuudha, almalaayikatuun hayyee faayila muakkarimma. Saniifuu jidduu tanatti laa godhe, arma jidduu dhaabbachuun hin ta'u jechuudha, dhoorkaadha. Iz yatawaffaa jechuun gaafa fixxu sani, alladhiina kafaruu warra kafre, almalaayikatu malaayikaan yeroo gattu dirree lola Badrii keeysatti, yadribuuna wujuhahum jechuun fuula isaanii keessa dhawaniya, wa adbaarahum jechuuni hayyee hudduu isaanii keessa dhawanii, wazuuquu dhandhamaa gizee jaaniin sani, azaaba alhariiqi qixaaxa akkaan nama gubusan dhandhamaadha. Zaalika jechuun kuni bimaa qaddamat eydiikum yaa waan harki keessan dabarfatteefi ja'ameeni. Wa anna allaha rabbii tummaatis leeysan tahini bizallaamin lil'abiidi jechuun ka gabroota miidhun taani. Rabbiin bizallaamin jechi ji'u amsilatul mubaalagaadha, sila leeysa alaa baabii jan hujii isaan qabu jechuu. Har'a bizallaamin jechuun ka akkaan miidhun taane yoo jennee fassarree, xiqqo namani miidhaa jechuu dhufe jechuudha yeroo san. Saniifuu kun sirrii miti. Maal jechuu qabnamma? Leeysa jechuun hin taane, bizii zulmin jechuun ka nama miidhu hin taane, lil'abiidi jechuun gabroota isaa rabbiitu ka miidhu hin ta'inii. Tanaaf kadaabi aali fir'oowna, kadaabi jechuun haaluu ummatika jechuudha. Hayyee, haalli mushriktoota yeroo keetii guyyaa ergamaa kiyya, kadaabi aali fir'oowna jechuun akkuma haala ummata fir'oownaa sani, walladhiina min qablihim jechuun akkuma haala warra isaaniin duraati. Maal ta'an isaan sun dhiiroo? Kafaruu jechuun ni kafrani, bi'aayaatillaahi jechuun mallattoo dandeettii rabbiitti kafraniiti. Fa'akhadhahumullaahu rabbiin isaan qabe, bizunuubiim jechuun balleeysaa isaaniitiif isaan qabe rabbiin. Ummata fir'oownaatii fi hayyee ummata fir'oowna duraa san jechuuf deema gaa. Jarri kee kunis akkasuma jechuudha. Yoonii fi isaan ayata keenya kafranii didan, akkuma jara sanii san goonaa. Inna allaha rabbiin qawiyyun jechuun jabaadha, shadiidul iqaabi jechuun kitaanni isaatis jabaadha maafiyaa. Hayyee, dhaalika kana isaan godhuun sun ammayyaa bi'anna allaha rabbiitu lam yakun tahini mughayyiran jechuun kan namatti jijjiiru hin taane, ni'matan jechuun godhii an'amaa isii godhe, alaa qawmin godhii umma tokkoof godhe rabbiin hin jijjiiru, hattaa yughayyiruu jechuun hanqa isaan jijjiiranitti, maa bi'anfusihim waan lubbuu isaanii bira jiru san hanqa jijjiiranitti, maa inda anfusihim jechumma. Hayyee, waan rabbiin hojjadhaa je'ee isaanii dhaame san, ahaddii rabbiin isaanirraa qabe san hanqa jijjiiranitti rabbiin godhii isaatti hin jijjiiruya. Saniifumma bokkaan dhabamuun, hayyee, azaabni adda addaa bu'uun, xuufaanni ba'uun kun hundinuu maaliif jechuudha? Isaanumaatiitu ajaja rabbii qaceelchuu didee tanaafi. Waan allah rabbiin ammaafis samiicun aliimun jechuuni rabbiitiitu dhagayaa beekaadha. Waan isaan jaaniis ni dhagaya ergamtootaanii, aliimun ni beeka hojii isaanii sanii. Saniif akkas godhe ummata fayyaa. Kadaabi aali fir'oowna, haalli ummata keetii kun yaa ergamaa kiyya, haalli mushriktoota yeroo keetii kun akkuma haala ummata fir'oownaa sani, walladhiina min qablihim jechuun akkuma haala warra isaaniin duraati. Maal ta'an dhiiroomee isaan sun? Kazzabuu jechuun ni kijibsiisan jarri suni, bi'aayaati rabbiin jechuun mallattoo rabbii isaanii, hayyee, mallattoo dandeettii rabbii isaanii ni kijibsiisani. Fa'alaknaahum jechuun nuti isaan ni balleeysine, bizunuubihim jechuun balleeysaa isaanii sanii jecha addunyaarraa balleeysine jemma. Wa agraqnaa jechuuni bishaan nyaachifne, haala fir'oona jechuun fir'oonaa fi ummata fir'oonaa jemma. Wa kullun jarrummaan sun hundinuu kaanuu zaalimiina jechuun lubbuu isaanii miidhoo turan. Saniifuu isaan zaalima taanaanuma akkas goone malee waa nuti isaan hin miine jemma Rabbiin. Inna sharra dawaabbi, ayyee, irra jallaa wanta lubbuu qabdu jechuu. Inna sharra dawaabbi jechuun irra jallaa waan addunyaa irra deemu, indallaahi, Rabbi biratti, alladhiina kafaruu jechuun warruma kafre sani. Isa kana fuutee ayata dhiyootiin fassaruu dandeessa jechuudha. Inna sharra dawaabbi indallaahi summul bukmu alladhiina laa yaaqiluun jemmachitti. Asitti immoo deebi'ee fassare jechuudha. Ayyee, ballaa fayya dhabaan balloome sanii miti jechuudha. Ayyee, duudaa Rabbiin gurra dhoorke sanii miti. Inna sharra dawaabbi jechuun irra badaa waan addunyaa irra deemu, indallaahi, Rabbi biratti, alladhiina kafaruu, warra kafre sanii. Fahum laa yu'minuun, isaan sun hin amananii, tanumaafuu uumaa Rabbii hundarra badoodha jamma. Alladhiina aahadta minhum, isaan sunuu warra ahaddii isaan goote. Summa yanquduuna jechuun eeganaa kadiigani. Ahadahum jechuun ahaddii isaanii san, irbuu isaanii. Fi kulli marratin jechuun yeruma hundaa'u kadiigani. Wahum laa yattaquun, isaan kan eegganne ahaddii san. Wahum jechuun haala isaan laa yattaquunaan hin eegganne warra ahaddii sitti diigani. Jaruma mushriktoota kasii wajjin wal cinqaa jirtan kana, jaruma Yahudota ammaasis kasii wajjin wal cinqaa jirtan kana. Fa'immaa tasqafannahum jechuun yoo isaan qunnamte, fa'immaa tasqafannahum jechuun yoo isaan agarte, fil harbi jechuun lola keessatti yoo isaan qunnamte, fasharrid bihim jechuun isaaniin jiilchi, man khalfahum, nama isaan boodaa isaaniin jiilchi, la'allahum yadhakkaruuna, naa gorfamanii jemma. Jaruma kana laallatanii ka gorfamaniif. Ayyee, Rabbiin dirree lolaa irratti yoo isin walif fidee garte, fasharrid bihim, isaaniin jiilchi, sodaachisi, man khalfahum, nama isaan booda, la'allahum yadhakkaruunaan haa gorfamanii. Wa immaa takaafanna, garuu immoo yoo sodaatte, min qawmin jechuun ummata tokkorraa yoo sodaatte, khiyaanatan jechuun hayyee sitti garagalu yoo sodaatte jayya, addii diiguu yoo sodaatte, fanbiz ilayhim, gara isaaniitti darbi jecha. Alaa sawaa'in jechuun walqixxetti darbi jechumma. Hayyee, isaanumaa taa'u kana fidiiti, hayyee, jidduudhatti buusi. Maal dubbii jala muriitti himi jechumma gaa. Yoo isin aaddii eeggattan nutiis eegganna, yookiin kaan nuti isiniin loluu irraan dhaabbannu ji itti himi jamma. Inna Allaha, Rabbiin, laa yuhibbuun, hin jaalatu, alkhaa'iniin, kaddaatan nyaasan hin jaalatu. Nama nama garagalu Rabbiin hin fedhu jechumma. Tana darbamoo wanni inni darbu sun dhiiroo maali kun imma illaa waan inni jecha sirrii himuu qabuuf ijanamma. Saniifuu nuti isin hin dhiifnu, sodaa teessan qabaanneetii miti, garuu aaddii eega walis seenne aaddii teessan hin balleessinu jenneeti malee, yoo isin lafaa kaatanii nu eegaltan nuti isin irraan dhaabbannu jiitti mi'a. Eh? Fasharrid bihim jechuun isaaniin jiilchi je. Ee, isaan kana mata duree gurguddaa isaanii san ajjeesuu qaba jechuudha. Maaliif warri isaan jala deemu sun haa isaan laallatu jechuudha. Bifa garagaraa irratti nuumani lakki akka hamtuu godhuu odoo hin ta'in, amma fakkeenyaaf funyaan faa muruu, xarafa muree dhiisuu, ibidda faan gubuu, kana kana odoo hin ta'in kun dhoorkamee jira amma. Saniifuu isaan kun nama guddaa jettee hin dhiisin jechuudha. Dureen isaanii dhawamnaan silaa jarri duubatti hafe maal godha reewlii baqachuu malee. Eeyyuwa, hamileen isaanii haa cabxu, gurguddaa isaanii san mataa keessaa dhawi jechuuf deema. Man khalfahum jechuun warra isaan laallatu jira mira, ka isaan booda jiru, warra isaan hordofuu jira jechuudha. Ka isaan booda hafe ulee haa isaan laallatee isaaniin gorfamuuyi. Walaa yaasabanna jechuun hin yaadini. Alladhiina kafaruu, warri kafre kun hin yaadiyya. Sabaquu jechuun nu duraa bahuu hin yaadin. Innahum laa yucjizuuna, isaan nun dadhabsiisan amma. Laa yucjizuuna naa jechuuf deemamma Rabbiin. Isaan kun nun dadhabsiisaniiti nu duraa bahuu hin yaadin jea. Wa a'idduu lahum, ammoo isaaniif itti qophaawaa je. Mastaxaatum jechuun hanqa dandeessanitti itti qophaawaa, cal jettanii hin taa'inaadha. Abdiin muratinaa akkanaa jettanii. Min quwwatin jechuun darbannaa baruurraa kan ta'e. Wa min ribaaxil kheyli, ammaasis faradoo hidhuurraa katee karaa Rabbiitiif yaa. Ribaaxi jechuun hidhuu, waqqafuu jechuudha. Wa min ribaaxil kheyli jechuun faradoo waqqafuurraa kan ta'e. Turiibuuna bii, kan isaan sodaachiftani. Aduwwallaahi jechuun xilaata Rabbiitiin ka sodaachiftan. Wa aduwwakum jechuun akkasuma xilaata keeysaniin. Hayyee waan aduwwii teeysanii fi diina keeysanii fi diina Rabbiitiin sodaachiftan san itti qophaa'uu qabdanii. Kana jechuun amma turiibuuna bihi aduwwallaahi jechuudhaan waan baay'eetti qophaa'uu qabdanii jechuuf deemanumaa Rabbiin. Namni muslimaa caluma je'ee taa'uun qabuu jedhaninumaa. Karaa silaa ittiin nasriin dhuftuun barbaaduu qaba. Karaa ittiin ummata sodaachisuun san barbaaduu qaba jechuudha. Maal ta'uu qaba namni muslimaa? Ispoortii adda addaati itti hojjetee akkuma isaanii daran jechuudha. Cimuu qaba. Lallaafaa ta'eetuma huccuu marateetuma guyyaas deemuu qabu jechuudha. Maal ta'uu qaba malee hayyee lafaa ka'e mudhii hidhatee jiraachuu qaba. Kana jechuun ammaasii fi kuni tawakkulan dhoorkitu jedhan. Namni muuminaa Rabbi irratti hirkata jechuun sababii barbaachiftu hundaa'uu ni dhiisa jechuudha miti jechuudha. Saniifuu sababii deemuu qabdan jee Rabbiin irra nu jabeessimma. Hayyee wa aakhariina ammallee kabiraa jira. Hayyee turiibuuna bii kan isaan sodaachiftan. Aduwwallaahi jechuun diina Rabbiitiini. Wa aduwwakum jechuun akkasuma ammaasii diina keessanii kan sodaachiftan. Wa aakhariina jechuun ummata biraatiinis kan sodaachiftan yaa. Aakhariinaan aduwwallaahi irratti haxxafama jedhan. Wa aakhariina ummata biraatiinis kan sodaachiftan yaa. Min duunihim jechuun kan isaan kana malee jiru. Laa ta'lamuunahum kan isin isaan hin beekne. Allahu ya'lamuhum rabbumaatiitu isaan beekaa jemma. Kanuma muslimtoota keessa jiru jireessuma dhokateetuma. Hayyee saniifuu jeedalloo halloo hoolaa uffatee jira jechuudha. Munaafiqtoota warra mataa qaqqabatee bakka tana keessa tattaa'u jiramma. Wamaa tunfiquu min shay'in waan isin kennattan min shay'in jechuun horii irraa waan isin kennattan yaa fi sabiilillaahi karaa Rabbii keessatti san isin baaftan yuwaffa ilaykum guutameeti isinii galfama. Waantum laa tuzlamuunaan isin hin miidhamtan xiqqollee jemma. Wain janahuu jechuun yoo isaan daban yoo isaan hamilan je qasaduu jechumma. Hayyee wain janahuu jechuun yoo isaan maqan lissalmi jechuuni gara tiriitiidhaatti jechumma. Gara waltahiidhaatti yoo isaan maqan fajnah lahaa jechuun atilleen dabi gara sanitti waltahuun bareeddu. Saniifuu araara buusuun gaariidha jemma. Wain janahuu jechuun yoo isaan maqan lissalmi jechuun gara araaraatti yoo isaan maqan yaa fajnah lahaa jechuun araara sanitti ati maqi. Abaduu immoo jalqaba teetiin gaafatin jemma. Watawakkal alallaa ichi boodaas Rabbuma irratti hirkadhu. Innahu huwa samii'u laliim Rabbiin dhagayaa beekaadha jemma. Wain yuriiduu jechuun yoo isaan fedhan hayyee an yakda'uuka si sobuu yoo fedhan yaa fa inna hasbaka Allaahu jechuun gayaan kee Rabbuma. Ee gayaan kee Rabbi. Hayyee ka waan kana sirraa dhoorku Rabbuma. Huwa alladhii ayyadaka jechuun Rabbiin isa gadi jabeeyse. Binasrii jechuun tumsa isaatiin. Wabilmu'miniina jechuun mu'mintootaas ka gad jabeeyse jemma inni gaa. Fa inna hasbaka Allaahu hayyee gayaan kee Rabbuma. Huwa Rabbiin alladhii ayyadakaan isa gadi jabeeyse binasrii tumsa isaatiin ka gadi jabeeyse. Wabilmu'miniina jammaas mu'mintootaanis ka gadi jabeeyse sani jemma. Wabilmu'miniina isarratti haxabu deemna jaarama jiru binasrii irra geeysine jechuudha. Hayyee huwa alladhii ayyadaka Rabbiin suni ka gadi jabeeyse binasrii hayyee tumsa isaatiini. Wabilmu'miniina mu'mintootumaanuu ka gadi jabeeyse. Mu'mintootumaa isaanumaa Rabbumaatiitu siife akkasi jala deeman godhe akkasi deeggaran godhe. Wa allafa jechuun Rabbiin walitti araarse beeyna quluubiin qalbii warra Madiinaa san jechumma. Qalbii ansaartotaa Rabbiin wal taasise. Loo anfaqta beeyna quluubiin damiira eessa deebisu jiramma. Quluubihimii mu'mintootuma kana deebifna jechuudha. Wa allafa jechuun Rabbiin wal taasise. Beeyna quluubihim jechuun qalbii isaanii ta duraan wal didde san Oosii fi Khazraj wal taasise. Loo anfaqta jechuun ati odoo kennite. Maa fil ardi jamii'an waan dachii keessaa hunda odoo kennite. Ma allafte jechuun kan ati walitti araarsuu hin dandeenye. Beeyna quluubihim qalbii isaanii kan ati walitti araarsuu hin dandeenye. Walaakin Allah allafa Rabbumaatiitu walitti araarse malee. Beeynahum jidduu isaanii Rabbumaatiitu walitti araarse malee jimma. Oosii fi Khazrajiin odoo ergamaan Madiinatti hin galin dura waggaa 120 wal loluu turan jechumma. Gari gare ba'anii gosummaa irratti wal lolan jechuudha. Abbootii hunda wal duraa fixanii hayyee namoonni miliyeenaan lakkaa'amu jidduu isaanii dhumee ture jechumma. Sani Rabbiin sababaa ergamaan alayhi salaatu wassalaam Madiina galuutiin Jarrummaan duraan wal lole sun wal ta'e janammaa sani Rabbiin himachuu jira. Innahu Rabbiin aziizun jechuun injifataadha. Hakiimun jechuun akkasuma ogeeysan maasiisiya. Yaa ayyuhan nabiyyu jechuun yaa nabii Rabbii hasbukallaahu jechuun gayaan kee Rabbuma. Waman ittaba'aka jechuuni nama si jala deemeefis gayaan Rabbuma. Manii tana isarratti haxafu jira memma. Hasbuka jenne gayaan kee Rabbuma wamanii manii isarra geessine kaasan irra geessine jechumma. Hayyee wa hasbu man ittaba'aka jechuuf deemna. Hasbukallaahu jechuun gayaan kee Rabbuma. Waman ittaba'aka jechuun nama si jala deemeefis hagayu Rabbuma. Minal muuminiin jechuun muumintoota irraa warra si jala deemeefis Rabbumaatiitu gayaa. Rabbumaatiitu waan isaan sodaachisu irraa dhoorka jemma. Yookiin waman ittaba'aka hasbukallaahu jechuun gayaan kee Rabbuma. Waman ittaba'aka jechuun nama si jala deemimmaas. Namni si jala deemee sumaaf gayaa jechuudha. Allahu irratti haxafnuus ni ta'a jaa nama bakka tana shariin. Sanirra immoo tafsiirri bareedaan jechuudha. Siifi warra si jala deemeefis ka gayu Rabbuma jechuudha. Waman ittaba'aka jechuun nama si jala deemeefis ka gayu Rabbuma. Minal muuminiina muumintoota irraa warra si jala deemeefis Rabbuma gaya. Yaa ayyuhan nabiyyu yaa nabii Rabbii harridil muuminiina muumintoota kakaasi. Alal qitaali jechuun lola irratti kakaasime. Iyya kun jechuun yoo argame. Minkum jechuun isinirraa yoo jiraate. 20 saabiruuna 20 jeynootiin 20 yoo jiraatte jayya. 20 jechuun namni 20 saabiruuna jechuun jeynootiin obsa qaban sun jechumma. Sun yoo jiraata yaglibuu jechuun haa moohanii jemma. 200 jechuun 200 haa moohanii. Khabariyatu lafzan inshaa'iyyatu maanan jaanamma. Lafzitti hoggaa laallee akka waan ergaa dabarsu jiruu fakkaata. Abaduu immoo keeysi ajajaa jira janamma. Ee Rabbii nama wanna jechuun deemu la. Iyya kun jechuun yoo jiraate minkum isinirraa 20 saabiruuna jeynootiin 20 yoonii fi arkaman yaglibuu ni moohan jechuuf hin deemumma. Haa moohanii jechuu. Maxluubuun minhum isaanirraa barbaadamaadha. Ghalabatu 200 jechuun nama 200 moohuun isaanirraa barbaadamaadha je. Wa iyya kun jechuun yoo arkame minkum isinirraa 100 jechuun namni 100 yoo jiraate yaglibuu jechuun haa moo'anii. 1000 jechuun nama 1000 min alladhiina kafaruu warra kafreerraa nama 1000 jemma. Namni tokko nam meeqa moo'uu qaba jechuun kana jechuun mee nama 10 moo'uu qaba jechuudha. Namni muslimaa tokko hayyee kaafira 10 dheeysuu hin qabu jechuuf deema. Bi'annahum jechuun isaan maaliifi dhiiroo jarri kaafirtootaa kuni qawmun laa yafqahuuna je ummata humaan beekne waan isaan ta'aniif jecha haa moo'anii jemma Rabbiin. Saniifuu ummanni ummata wallaaloodha je kun. Isin ammoo beekumsa qabdan. Yoo asirra duune akhiratti bal'ina qabnaa beeytan jechuudha. Akkasuma ammaas karaa Rabbii keessa lolu jirtan isin. Kun imma jalqaba ummata muslimtoota irratti jabaate dubbiin. Namni tokko nam 10 haa moo'u jechuun xiqqoo shani ulfaatee alaana jechuun ganaa mooya. Arraan tana khaffafa Allahu ankum Rabbiin isinirraa salphise. Wa'alime jechuun ni beeke Rabbiini. Duraanuu beekee jira. Anna fiikum jechuun isin keeti daafan laafinaa jiraa beekeeti isinirraa shaaree faqaala jemma kunoo khaffafa Allahu ankum Rabbiin isinirraa salphiseeti. Wa'alima ni beeke je. Anna fiikum jechuun isin keessa ni jiraa. Daafan jechuun laafinaa jiraa beekeeti. Wanasakha jemma. Bakka tanatti wanasakhaa jenna janamma. Dubbii san shaaree waqaala jee kunoo fayya kun jechuun yoo jiraate minkum isinirraa 100 saabiratun hayyee namni jeynootiin 100 yoo jiraatte yaglibuu jechuun haa moo'anii 200 200 je. Harka baay'een irraa gabbuuse jechuun Rabbiin. Saniifuu namni tokko nam 2 dheeysuu hin qabu jemma. Asuma irratti hambisee janichi booda gaa Rabbiin. Wa iyya kun jechuun yoo jiraate minkum isinirraa 1000 jechuun namni 10,000 jeyni yoo jiraate yaglibuu jechuun haa moo'anii 2000 nama 2000 haa moo'anii biiznillaahi. Hayyama Rabbiitiin jemmu kun. Hayyee biiznillaahi jechuuni fedhii Rabbiitiin haa moo'anii. Wallaahu ma'a saabiriin. Rabbiin warruma obsan sanii wajji jira gargaarsi Rabbiitii bira jira. Maa kaana linabiyyiin jemma garagalee nabiyyiidhaaf hin fakkaatu. An yakuuna lahu isaa ta'uun hin fakkaatu yaa asraa jechuun booji'amtoonni jiraachuun hin fakkaatuufi hattaa yusqina fil ardi je hayyee hanqa lafa tuulutti jemma hattaa yusqina jechuun hanqa tuulutti fil ardi jechuun hanqa dachii guututti jemma gaa jalqaba maaliif deema gateessa ta'uun beekamuu qaba jemma wanni irratti rabbiin aata kana buuse sababaa guyyaa lola badrii booji'amtoota nama torbaatan booji'an isaan sanirraa maal fudhatan fidaa fudhatan jechuudha waan isiin baasan horiirraa fudhataniiti akkasi gadhiisan jechuun ergamaan alayhi salaatu wassalaami abaduu immoo ergamaan jalqaba ni mari'achiise isaanumaa'u mee isaan kana kam goonaa jemma ergamaan abbaa bakriitis ta'ee Umar ibn Khaxaabis ta'ee namoota baay'ee mari'achiise abbaan bakrii maal jedhe abbaan bakrii isaan kun gana amanuun isaaniitiin ni qajeelama haa gadhiifamanii jee janamma Umar ibn Khaxaab ammoo lakkii jee nu hundattuu fira keenya kennitanii jechuudha anis aqiil keenya naa kennitanii Ali ibn Abi Xaalibittis aqiil kennitanii anis obboleessa kiyya na kennitanii namuu nama fira sii ta'e ajjeesu jee janamma inni saniifuu amantiin tun amantii jabduu ta'uu akka beekaniif amantii lubbuu namarra caaltu ta'uu akka beekaniif namuu nama fira fi ajjeesuu qabnaa hin ta'u jee amma ergamaan karaa abbaa bakrii san godhe jangaa waarraa fudhanneetuma gadhiifnaa ta jettutti deebi'an amma akkasitti ergamaan waarraa fuudhanii gadhiisanii sababaa sanitti rabbiin waan kana buuse jechumma umar deeggare gaa inni maa kaana linabiyyi nabiyyiidhaaf hin fakkaatu an yakuuna lahu isaa ta'uun hin fakkaatu yaa asraa jechuun booji'amtoonni hattaa yuskina fil ardi jechuuni hanqa lafa tuulutti lafa tuulutti gatee jemma turiiduuna jechuun ni feetan isin arada duniyaa jechuuni dhufaa addunyaa kana feetan wallaahu rabbiin ammoo yuriidu laakhirata aakhiraa fedha wallaahu aziizun hakiim rabbiin jabaa ogeeysa hayyee rabbiin injifata ogeeysaati gara jalqabaa kana fixuu qabdan malee ni balleeysan jee waan kana hojjechuumma maal booji'amaan gara jalqabaa sanii jennee baramma kuni jalqaba hoggaa lafaa ka'u jalqabuma kaatee lola seentetti garaa laafuu eegallaan maaliif deemte jechumma fiixaan bahuun deemtu jechuu garsiifti wanni kuni maali jalqaba sodaachisuu qabda jechuudha jalqaba nyaarri kee hammaachuu qaba yoo garaa laaftellee achi booda deebitee ummataaf garaa laafu deebita saniifuu kuni gara jalqabaati malee eegana wa fukkulaaniya jee booji'amaallee furaa gadhiisaa jechuudha eegana filannaa kana rabbumaan akkasitti hin dhiifne fa immaa mannan ba'adu wa immaa fidaan jee yoo feetan achi booda akkanumatti galata ooltanii gadhiisuu ni dandeessan warraa fudhataniitis gadhiisuu ni dandeessan jee san rabbiin option baay'ee kenneef achi booda gara jalqabaa immoo har'uma lola eegaltanii har'umaan tana warraa fudhatanii gadhiisuun sirriidhaa miti jeen amma rabbiyya yuskina jechuun hanqa gatutti jechuu gatee lafa tuulutti jechuu iskaana jechuun maali dhawwa'amaa heddummeessitee meeytaa heddummeessitee walirra guuru jechuu hattaa yuskina fil ardi jechuun hanqa lafa tuulutti guututti jechuudha hanqa baay'isutti jechuudha achi ayyee lowlaa kitaabun min allahin odoo murtiin rabbii sun jiraachuu baatte sabaqa jechuun ka duraan dabre suni odoo jiraachuu baate lamassakum silaarraan tana isin tuqa fiimaa akaltum jechuun waan fudhattan san keeysatti azaabun aziim jechuuni qixaaxa guddaatu isin tuqa je duraaniin dhiifama isinii godhee dabre malee amma wanni dabre sun maalimee dhiiroo azalitti duraan wanni dabre jirti jechuudha lowlaa kitaabun min allahi odoo murtiin rabbii suni sabaqa jechuun ka dabre sun jiraachuu baatee lamassakum jechuun silaa isin tuqa fiimaa akaltumii waan ummata kanarraa fudhattan keeysatti azaabun aziimun qixaanni guddaan isin tuqa jemma duraan maal dabarsee ture dhiiroo rabbiin amma boojuun ummata nuun duraatiif halaal hin turre jechuudha ummata nabi muhammadiif ammoo boojuun halaal taate jechumma saniifuu rabbiin azalumattuu ummata kana qofaaf akka halaal taatu dabarsee jira jechumma saniifuu isin hin tuqu malee odoo sun jiraachuu baatte Waan irra fudhattanii nyaattan kana keessatti azaaba cimaa isin qabaa. Fakuluu jechuun nyaadhaa jemma. Mimmaa ghanimtum jechuun waan booji'attanirraa halaalan xayyibayya. Halaalii gaarii haala ta'e nyaadhaaya. Wattaqullaa ammoo rabbi sodaadha kana jettanii natinaadha. Wal duubaan fuudhinaa jechuuf deema jedhamma. Inna allaha rabbiin ghafuurun rahiim. Hayyee isiniif araarama isinii rahmata godhaadha. Ta isinirraa dabartellee tawbachuu qabdanii. Yaa ayyuhan nabiyyu jechuun yaa nabii rabbii. Qul jii liman fi aydiikum jechuun ya warra isin harka jiruun ji'i. Min al-asraa jechuun booji'amtootarraa warra isin harka jiruun ji'i. In ya'lamillaahu yoo rabbiin beeke fi quluubikum qalbii teessan keessatti khayran jechuun toltuu yoo beeke yuutikum jechuun isiniif kenna khayran toltuma isinii kennaa. Mimmaa ukhiza minkum jechuun hayyee bakka waan isinirraa fuudhamee kana jechuun minii maali minii badaliyyaa jedhaniin jechuudha. Mimmaa ukhiza minkum ya hayyee bakka waan isinirraa fuudhamee kana rabbiin toltuma bakka isinii dhaaba. Wayaghfir lakum jechuun isiniif araarama balleessaa teessanillee. Wallaahu ghafuurun rahiim ya rabbiin nama araaramaa nama rahmata godhaadha. Abbaas faan akkas jii jemma. Uummattoota boojitanii harkaa qabdan saniin waan kana jiya. Wa in yuriiduu yoo isaan fedhan ammoo khiyaanataka jechuun sitti garagaluu yoo fedhan faqad khaanu Allah min qablu ammaan duraawuu rabbittuu garagalanii jiran jee. Fa'amkana minhum jechuun rabbiin isaanirraa ni mijjeeffate. Saniifummaa rabbiiwuu haadanii turan jarri kuni. Ahaddii rabbiin isaanirraa qabe sanuu ni diigan jechuudha. Fa'amkana minhum jee kuno akkanatti rabbiin isinii mijjeessee guyyaa lola badrii kana asitti isaan gate kunoo yaa. Wallaahu aliimun jechuun rabbiin beekaa. Hakiimun jechuun ogeessa. Nama kufrii irratti du'uuf tolu malee kufrii irratti hin ajjeesu jechuudha. Nama booji'amuuf tolu malee booji'amaan godhummaa sinniyaa. Wa in yuriiduu yoo isaan fedhan khiyaanataka hayyee sitti garagaluu yoo fedhan hayyee si kaaduu yoo fedhan si sobuu yoo barbaadayya faqad khaanullaha min qablu isaan kun ammaa duraan rabbi sobanii jirayya. Fa'amkana minhum rabbiin isaan halaake kunoo kanatti. Wallaahu aliimun rabbiin beekaa hakiimun ogeessa. Inna alladhiina aamanuu warri rabbitti amananii wahaajaruu godaanan wajaaduu jechuun warri qabsaawayyaa bi'amwaalihim jechuun horii isaaniitii fi waanfusiin lubbuu isaaniitiinis ka qabsaawan fi sabiilillaahi karaa rabbii keessatti warri qabsaawan walladhiina aawaw jechuun amma hayyee warri qubsiisan muslimtoota madiinaa qubsiisanii wanasaruu jechuun muslimtootaaf katumsan warra madiinaa dubbatee jechuun sitti gaa wahaajaruudhaan ammoo warra makkaraa madiina godaanee dubbatu jiran rabbiin. Walladhiina aawaw jechuun warri qubsiisan madiinaa wanasaruu jechuun muslimtootaaf katumsan ulaa'ika isaan sun lachuutu ba'aduhum jechuun gariin isaanii oowliyaa'u ba'diin jaalalloo gariiti jemma. Walladhiina aamanuu warri amananii walam yuhaajiruu jechuun kan godaanin ammoo makkarraa maalakum jechuun isiniif hin taane min walaayatiin jechuun amma gaa firummaa isaanii irraa min sheewwani takkalleen isiniif hin taane hattaa yuhaajiru jechuun yoo isaan godaanan malee baqa wal dhaaluun qabdan jechuu deemu magaa rabbiin. Wa in istansaruukum garuu immoo yoo dirmachuu isinirra barbaadan fiddiin jechuun amantii keessatti waa'ee diin keetti yoo dirmachuu isinirra barbaadan fa'aleeykum nasru jechuun isaanii dirmachuun isinirratti haa jiraatu. Illaa alaa qawmin jechuun ummata irratti malee beeynakum jidduu teessanii fi beeynahum jidduu isaaniitti miisaaqun wal ta'iin kan jiru jechuun ummata ahaddii wal gootanii jirtan irratti yoo nuu dirmadhaa je'an malee san irratti immoo dirmachuuf hin qabdan jemma. Ahaddiin teessan ta ummata biraatii wajji qabdan eeggamuu qabdi. Waan san hin ta'in kara biraatiin ammoo isaanii dirmachuu qabdayya. Wallaahu bimaa ta'maluuna basiir rabbii waan isin hojjettan ni arka. Walladhiina kafaruu warri kafree sama faallaa sanii ba'aduum jechuun gariin isaanii oowliyaa'u ba'diin dhaaloo gariidhaati yookiin fira gariidhaati isaan walii fira walaa dhaalanii jemma. Illaa tafaaluuhu yoo dirmachuu san hojjechuu baattan yoo ee isaaniif akkasitti amantii ka'ee dirmachuufii baattan yaa takun jechuun ni argamti. Fitinatun jechuun rakkootiitu argama. Filardi jechuun addunyaa keessatti ni argamti jemma. Takuniin tunii kaanaa taammarraa dhuftee janamma. Takun jechuun tuujaduun ni argamti. Fitnatun jechuun rakkina biraatu arkama. Fil ardi jechuun dachii keeysatti, wa fasaadun kabiirun jechuun badii guddaatu arkama jemma. Dhuga yoonii fi muslimtoota dirmachuu isin barbaadeef yoo dirmachuu baattanii akkanumatti teeysanii walin laaltan, hayyee, kaafirtoonni maal godha? Walii deebi'e muslimtoota amantii irraa garagalchuu deebi'a. Badii guddoo akka har'aan tan addunyaarra jirtu kanaatiitu argama jechuudha. Maal godhe jarri muslimtoota kaarraa addunyaarra jiru? Akkanuma walin laale jechuudha taa'eetuma. Duuba maaltu argame ree eegana? Hayyee, biyyoonni muslimtoota hundi weeraramuudhaatiitu argame. Qabeenyi muslimtootaa saamamuutiitu argame. Ijoollee fi dubartiin dhumuudhaatiitu argame. Dhiigni namaa karuma maletti gannaqamuudhaatiitu argame jemma. Saniifuu walii dirmachuu qabdan, walitti ilaaluun qabdayya. Walladiina amanuu jechuun warri Rabbitti amananii, wahaajaruu jechuun ka godaanan, wajaaduu ka qabsaa'an, fi sabiilillaahi karaa Rabbiitiif jecha warri qabsaa'ani, walladiina aawawya warri isaan san qubsiisan ammaasiisi warra godaane san, wanasaruu jechuun ka isaanii tumsan, ulaa'ika isaan akkasiisuyya, humul muuminuuna haqqan isaanumaatiitu warra dhugaan amane jemma. Jarri kullachuutu wali qabii jechumma, wali qabaa isaanii baana. Muhaajirtootaas ta'ee ansaartotaas ta'ee, humul muuminuuna isaanuma saniitiitu warreen amane, haqqan jechuun dhugaadhaan jaruma saniitiitu amane. Lahum isaanii taadha, maghfiratun jechuun araaramni Rabbii isaanii taatuudha, warizquun kariim akkasuma kennaan bareedduun sun. Kullu rizqin kariimin zukira fil Qur'aani aljannatu jee janamma gaa Abdallah Abbaasiyaa. Hayyee, kennaan bareedduun Qur'aana kee dubbatamte hundinuu jannata Rabbiiti. Warizquun kariimun jechuun kennaan bareedduun isaanii taatuudha. Walladiina aamanuu warreen Rabbitti amanayya, min baadu jechuun eega warra duraati jechuun magaa warra jalqaba amane san booda ka Rabbitti amananii, wahaajaruu jechuun godaanan, wajaahaduu jechuun ka qabsaa'an ammaasiisi, maakum jechuun isinii wajjin ka qabsaa'an, faulaa'ika jarri suniis, minkum jechuun isinumarraahi kara biraatti lakkaa'inaa jemma. Wa ulul arhaami garuu immoo ganaa warreen rahimaatiitu, warra firummaa wali qabaniitiitu, ba'duun garii isaaniitiitu, oolaa bibaadiin hayyee garii dhaaloodha, fi kitaabillaahi jechuun murtii Rabbii keessatti jemma. Ta duraanii sun haftuu jemma. Rabbiin shaareegaa duraan ammoo wal dhaaluu qabdan jee wal dhaalchise jechuudha. Muhaajirtootaa fi ansaartonni wal dhaaluu turan. Namni fira ta'uu baatus amantiin takka goonaan wal dhaaluu ture. Jalqaba amantiidha. Eegana garagaleen Rabbiin wa ulul arhaami warreen rahimaatiitu, baaduun garii isaaniitiitu, oolaa jechuun dhaaloodha, bibaadiniin garii dhaaluu qabaa, fi kitaabillaahi akka murtii Rabbiitti. Ta jalqabaa sanni shaaree jechuun. Inna Allaha jechuun Rabbiyya, bikulli shay'in aliim jechuun waa hundaa ni beeka jemma.